Waa torban ani amma isinii himu kana abjuudhaan yoo ka agartu taate, manaamaan yoo ka agartu taate, baga gammadde, Rabbitu si gammachiise. Tokkoffaan awdatul mayyiti lil hayaa, nama du'e tokko isaa jirutti deebi'ee jiraataatiin jiru yoo ka agartu taate, yaanni ati garaa irraa muratte wahii furmaata sii argatu irratti qajeelchaa jedhan. Akkasuma hayxi dhukatte bahu irratti qajeelchaa jedhan nama du'e isaa jiraa yoo ka agartu taate. Lammaffaan axiyyatul mayyit, namni du'e tokko isaa waa sii kennu yoo ka agartu taate, hiikkaan isaa rizqiidha, hireedha. Akkasuma dhaalmaa cinqaa malee Rabbi sii hiree jechuu. Sadaffaan albukaa awil huzn, abjuudhaan ka boottu, ka rifattu yoo ka agartu taate, rakkinni si dhiphise wahii furmaata argachuu, akkasuma yaanni yeroo dheeraa sirra ture, yoomuma yaanni kun furmaata argata jettee ati yaadaatiniin turte, Rabbi furmaata yaada sanii sii fidu irratti qajeelchaa jedhan. Abjuudhaan ka boottu, ka rifattu yoo ka agartu taate. Faallatti hiikama manaamni yeroo hedduu. Akkasuma ru'yatul khayli awil hisaan, faradoo, farda abjuudhaan yoo ka agartu taate, jabinna hiree bal'oo Rabbi sii banu irratti agarsiisaa jedhan. Nuzuulul maxar, rooba roobu yoo ka agartu taate abjuudhaan. Maali hiini isaa? Kuni shanaffaadha. Rabbi du'aa'ii tee sii awwaatuu, khayriin si simatuu, kadhaan ati yeroo dheeraa Rabbii kee kadhatte furmaata argattee Rabbi sii qeebalu irratti qajeelchaa jedhan rooba roobu yoo ka agartu taate. Li'anna al-maxara rahma. Roobni rahmata waan taheef. Akkasuma handarii jahaffa irratti, handarii abjuudhaan yoo ka agartu taate, abjuudhaan handarii arguun nagaya, tasgabbii, rizqii kanarratti qajeelchedhan, subhaanallah. Torbaffa irratti lukkuu fi killee yoo ka agartu taate, dalagaan ati hojjattu galma sii gahuu, najaaxuun fil mashaariici wal camal, wanni ati hojjattu yoo mahandisa taatillee, yoo barsiisaa taatillee, yoo barataa taatillee, karoorri ati qabattee deemaatiniin jirtu suni karoora galma tahu, karoora galma gahu tahu irratti qajeelcha jedhan. Baarakallahu fiikum. Hiika torban kana namni agartan baga gammaddan isiniin jedha.